harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota OBC oduu oolmaa abbaa Oromiyaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Abdataa Aadam. Onkololeessa soddon bara 2019 konferansiin nageenyaa Harargee lamaanii fi naannoo Hararii fi bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa hirmaachisee ta'amee jira. Bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedii fi ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Dr. Lammaa Magarsaa argamanitti konferansiin nageenyaa qaamolee hawaasa adda addaa waliin godinaalee Harargee Bahaa fi Lixaa naannoo Hararii fi magaalaa Dirree Dhawaa guyyaa hardhaa magaalaa Harar galma calanqootti ta'amee jira. Dr. Abiy erga aangoo qabatee kaasee yeroo jalqabaatiif Harargee dhufuu isaati. Harargeen akkuma aadaa isii keessummaa bifa gaariin erga simatte booda carraan gaafii fi yaadaa ummataaf kenname. Qeerroon Gooroof Gug obbo Lammaa fi Dr. Abiy waliin galma calanqootti ijaa fi ijatti waliin haasawaa oolan. Gaafii isaaniif dhiyaate keessaa aggaamni Johar Mahammad irratti gaggeeffame keessaa Dr. Abiy harka keessaa qabdamoo hin qabdu. Johar Mahammadii fi OMN irratti xiyyeeffachuun maaliif barbaachise? Haaromsa masaraa mootummaa keessatti ijaarsi hojjetame kan Oromoo ibsu osoo hin ta'in kan shurufkaa nafxanyaa leellisuuti. Hoggansi mootummaa Johar Mahammad bilbilaan sodaachisee lubbuu namaa fi qabeenya badeef itti gaafatamuu qaba. Johar Mahammad maaliif hambiftanii dhuftan? Isin waliin araaramuuf Joharii waliin dhuftanii nu mariisisuu qabdan? Ida'amuu ilaalchisee maaliifi maaltu walitti ida'ama? Dhaaba odeebbii akka jaalannu kan nu taasise Johar Mahammadii maaliif Johar tuttuquun barbaachise? Dhagaa bu'uuraa gaara mul'ataa maaliif hojitti jijjiiramuu dadhabe? Daandii gaara mul'ataa fi ifaan gaara mul'ataa hatattamaan deebii itti kennamuu qaba. Jawaartu qabnaan qabsoon Oromoo ni diigamti. Akkuma jaarraa abbaa gadaa fi baarotumsaa diinni gargar qoodetti. Miidiyaa OMN fi Jawaar ijaa fi gurra ummataati. Namni erga bilisoomee waan bilisoomeef argachuu qaba. Jijjiiramni amma dhufe kun sababa Johar Mahammadii fi Qeerroon dhufe waan ta'eef tuqaa Johar Mahammadii fi Qeerroo hin dandeenyu. Naannoo Amaaraa keessatti hiriirri bahamu namni tokkolleen hin ajjeefamu. Ilmaan Oromoo Oromiyaa keessatti maaliif ajjeefama? Ummanni Oromoo ammaas dhumaa ajjeefamaa du'aa jira. Oromoon sunsuma sadii Johar, Lammaa, Abiy isin keessaa tokko hir'achuu hin barbaannu. Maaliif Johar of keessaa hambiftan? Haala nageenyaa Dirree Dhawaa ilaalchisee mootummaan maaliif callisa? Oromoo Dirree Dhawaa keessatti gidirfamaa, reebamaa, hidhamaa jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa goona jecha Dirree Dhawaa keessatti ijoollee afaan Oromootiin barachuu qabna jechuu isaanii qofaaf mana barnootaa itti cufanii barattoota 400 ol barnoota malee ta'aa jiran. Hommaaliif ta'e? Dirree Dhawaa keessatti korabittinneessaa magaalaa ummata nafxanyaa waliin ta'uun ummata Oromoo fixaa jira. Kun maaliif ta'e? Poolisiin korabittinneessaa magaalaa Dirree Dhawaa diigamuu qaba. Nafxanyaan Dirree Dhawaa gaafa wayyaanee tan ijaan nu hin laalin hundi amma maaliif ija nutti baasti? Raayyaa ittisa biyyaa maaliif ummata karaa nagayaatiin mormii hiriiraa bahee maaliif ajjeesa? Ummanni Abiy irraa qaba, anis Lammaarraa hin qaba jee jaarsi biyyaas. Sababa keetitti OPDO'n paartii Oromooti jennee fudhanne. Maaliif Johar tiksuu dadhabdanii caasaa nafxanyaa nu keessatti ijaartan? Hiriira naannoo Amaaraa bahamu namni tokkolleen hin du'u. Maaliif arrallee nuti hiriira irratti duuna? Akka Hararitti namicha koloneel Faasikaa jedhamu ammuma nurraa kaasi Lammaa jedhaniin. Karaa siyaasni biyyaa deemaa jirus har'a booda ifaan ifatti nutti himtanii isin jala deemna malee amma booda amannee wal jala hin deemnu. Dhugaa fi dhugaa qofaan waliin deemna jedhanii hadheeffatanii gaafatan. Dhugaa isinitti himnaa qalbii ummata Oromoo keessaa akirkir jettanii bahuuf qarqararra jirtan. Mee dubbii Johar keessaa harka keessaa hin qabdanii jedhanii gaafatan. Itti aansuudhaanis yaada hirmaattota Johar Mahammadii fi OMN ijaa fi gurra ummataati. Aggaammi gaggeessuu miti ija hin taaneen ilaaluu hin danda'amu. Nuti akka Oromootti tuqaa Johaarii fi OMN hin dandeenyu. Orma gammachiisuuf jecha saba Oromoo mufachiisuun sirrii miti. Nafxanyaa masaraa mootummaa keessaa maangaa jettee nu arrasaa turte ari'amuu qabani. Jaarraa abbaa gadaa akki jedhee nafxanyaan dimokiraasii hin beektu. Kadhachaa ooluun hin barbaachisu. Isinis kadhachuu hin qabdan. Miidiyaan isaatii fi baala daraa gocha maqaa balleessaa Oromoo irratti raawwachaa jiraniif seeratti gaafatamuu qabu. Deebisaa Dr. Abiy.
kan masaraa mootummaa yoo tahe godina hundarraa nama sadii sadiin kafaltii malee dheeyxanii ilaaluu ni dandeessan jee. Dhimma dirree dhawaa amma isiniif deebisuu hin dandeenyu mari'annee isin beessifna ja'an. Itti dabaluunis Dr. Abiy aggaammii Jawaar ani quba hin qabu rabbittiin isiniif kakadhaa jee. Deebii Dr. Lammaa Magarsaa laateef aggaammii Jawaar ilaalchisee gochaan raawwatame hunda keenya kan gaddisiise namoota gocha san raawwatan seeraaf ni dhiyeessina. Qabsoon Oromoo of duuba hin deebi'u hin shakkina. Qabsoon Oromoo Abiyyii fi Lammaa qofa irratti hin irkattu. Qabsoon Oromoo Oromoota miliyoonotaan galmaan gaha. Raayyaan ittisa biyyaa hundi rakkoo qabaa jechuu miti. Kan rakkoo qabus jira. Kan rakkoo qabu keessaa funaannee sirreessina. Gocha dirree dhawaa keessatti raawwatamaa jiru yeroo ammaa kana keessatti dhaga'uu fi arguu waan nama gaddisiisaati. Waa hundaafuu qabsoon Oromoo akka galmaan ga'uuf humna qabnu hundaan ni hojjenna. Qeerroo fi qarreen abbootii gadaa abbootii amantaa hayyoonni Oromoo hundi qabsoo Oromoo kun akka galma ga'uuf hojjechuu qabdu.